Namni sagalee teenya dhageessanus aamiin jedha. Rabbitti waa walii himna. Alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Iimaana bareedaa Rabbi nu haa kennu. Otoo aduun kun hin dhiine faraja bareeddu Rabbi nu haa fidu. Akkaa fi bakka nama dhiba, akkaaf bakka Rabbi nutti haa godhu. Nama danuu ulaan itti cufamte ulaasaa Rabbi nu jalaa haa banu. Khayrii duniyaa akhiraa walitti Rabbi nu haa qabu. Miidiyaa kana, ilma miidiyaa kana bani Rabbi isaa magarsu. Diiniidhaan Rabbi naaf haa magarsu. Duniyaadhaan Rabbi naaf haa magarsu. Sagaleen nama kana, miidiyaan nama kana addunyaatti nuuf haa dhaga'amu. Miidiyaa goda seene, gaara seene, miidiyaa guddaa arguu dadhabne iznii Rabbiiti, Rabbi si haa guddisu. Bakka deemte deemte mataa hawaasaa walitti qabdaa jiruu sirkaa facaate walitti Rabbi si haa qabu. Jabaadha of jabeessi, karoora haaraa baasii milkeessi, waan har'a hojjuu yerootti hin kennin, har'uma hojjadhuuti xumuri. Har'a karoorsi kaayyoo si dura dafii milkeessi. Yoo tokkoon keessanii milkiin Rabbi biraa isinii haa lallabamu. Namni yeroo hunda rakkina keessummeessitu hadha Rabbi dileetii sirraa haa godhu. Namni jiruu danqaraa jiruu akka malee jiruu masmara hin qabne keessa jirtu masmaratti Rabbi si haa deebisu. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Aamiin yaa Rahmaanu aamiin. Ilaahiin kiyya isaa kana keessa nu haa laalu. Abboo mana isaa keessa jirra, masgiida haarawa keessa jirra, rizqii haaraa Rabbi nutti haa kennu. Jiruu teenna haarawa Rabbi nu haa godhu. Aamin jenne aamin Rabbi nu haa jedhu. Rizqii teenna aamin Rabbi nu haa godhu. Rizqii teenna haaraa Rabbi nu haa godhu. Aafiyaa keenya haaraa Rabbi nu haa godhu. Nama lafa jiru ka wallahi na gubbaa jiru bakka isa nyaataa jiru Rabbi naaf haa huquuf. Waan irraa hidhattee jirtu hadha Rabbi naaf haa guutuuf. Quuqaa jireenya isaa itti jirtu daqiiqaa tana Rabbi irraa naaf haa buqqisu. Isa tolee ka'ee bade, isa guddatee ka'ee xiqqaate bakkatti Rabbi naaf haa deebisu. Isa oree ka'ee iyyoome bakkatti Rabbi naaf haa deebisu. Isa ijaaramee ka'ee diigame bakkatti Rabbi naaf haa deebisu. Isa dhibamee fayyee ka'ee dhibame fayyaatti Rabbi naaf haa deebisu. Isa diiniin isa dhibee diinii bareedaa Rabbi haa shallamu. Isa aqiidaa dhabee aqiidaa isa Rabbi haa bareechu. Isa bida'aan mokkorame tooba Rabbi nuuf haa kennu. Isa shirkiin mokkorame tooba Rabbi nuuf haa kennu. Isa bakka hin taane oolee bulu nuura iimaanaa qalbii keessa Rabbi haa kaa'u. Isa faqrii qabu galmeen faqrii irraa haa cufamu. Isa dhukkuba qabu dhukkuba Rabbi irraa haa cufu. Isa hin ijaaramne shabaabaaf shabaabitti lafarra yaa'u zabana dhiyootti Rabbi naaf haa ijaaru. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Aboo Quraanni keenya nu duraan mukaayi. Aboo masgiinni keenya nu duraan mukaayi. Aboo gartee qomni keenya Quraanaan haa guutamu. Sammuun keenya hikmaadhaan haa guutamu. Hiixanne harka Rabbi jala qabne Rabbi nu haa dhaga'u. Akka dhuftaniin haajaa keessa Rabbi haa baasu. Miidiyaa kana, ilma miidiyaa kana bane Rabbi isaa magarsu. Diiniidhaan Rabbi naaf haa magarsu. Duniyaadhaan Rabbi naaf haa magarsu. Sagaleen nama kana, miidiyaan nama kana addunyaatti nuuf haa dhaga'amu. Miidiyaa goda seene, gaara seene, miidiyaa guddaa arguu dadhabne iznii Rabbiiti, Rabbi si haa guddisu. Bakka deemte deemte mataa hawaasaa walitti qabdaa jiruu sirkaa facaate walitti Rabbi si haa qabu. Aamiin yaa Rahmaanu aamiin. Aamiin yaa Rahiimu aamiin. Nama danuutu amaanaa imate ulaa kee dhufnee jirra yaa Rabbi naa guutiif. Amaanaa namni imate sitti himne imattaniittu nu dhaga'eera yaa Rabbi nuun jedhe. Haajomtaniittu dhuftaniittu argadhaa gala yaa Rabbi nuun jedhe. Ulaa kee dhaabbannee qullaa Rabbi nun deebisin. Ulaa kee dhaabbannee qullaa Rabbi nun deebisin. Ulaa namaatu yoo dhaabatan namuu nama qaanfata haajaa namaa baasa yaa dureessa nuti miskiin. Diina haajaa keenya yaa Rabbi nuu baasi. Aafiyaa jismii Rabbi nu haa kennu. Aafiyaa qalbii Rabbi nu haa kennu. Biyya teenya biyya amnii Rabbi nu haa godhu. Warra diinii ofii irratti jiraatu Rabbi nu haa godhu. Waan diinii keenyaan tollee Rabbi nurraa qabu. Waan jireenya keenyaan tollee Rabbi nurraa qabu. Waraabessa biyya keenyatti yuusu afaansa Rabbi nurraa qabu. Masgiida biraa Rabbi nu haa dhaabatu. Quraana keenya biraa Rabbi nu haa dhaabatu. Ilmaan keenya ilmaan diinii Rabbi nu haa godhu. Naannoo keenya naannoo Quraana Rabbi nu haa godhu. Naannoo keenya naannoo salaata Rabbi nu haa godhu. Biyya keenya biyya toohidaa Rabbi nu haa godhu. Ulamoota keenya bakka jiranitti dallaa amnii dallaa rizqiitii Rabbi nu haa ijaaru. Ulamee keenya bakka hundattu aqiidaa saliimaa irratti tokko Rabbi nu haa godhu. Warra wal tuffatu, warra wal facaasu, warra wal diigu Rabbi nu hin godhin. Warra wal beeku, warra of beeku, warra walii beeku Rabbi nu haa godhu. Warra kalimaan isaa tokko ta'u Rabbi nu haa godhu. Warra tartiibni isaa tokko ta'u Rabbi nu haa godhu. Warra deemsi isaa tokko ta'u Rabbi nu haa godhu. Masgiidni keenya Ramadaanni baheera. Masgiidni Rabbi nurraa nun siin. Ati martuu Rabbi si haa shallamu. Ati martuu Rabbi si haa shallamu. Ati martuu Rabbi si haa shallamu. Warra duniyaa irra jiru tokko irratti umrii nu haa dheeressu. Warra nurraa qabrii deeme jannata Rabbi nu haa kennu. Kaayyoo fi abboo keenya Rabbi nu haa araaramu. Ulamoota keenya Rabbi nu haa araaramu. Qooda gugurdoo hadha Rabbi nuuf haa baasu. Shillimaata gugurdoo hadha Rabbi nuuf haa kennu. Umrii keessan keessa barakaa naaf haa kaa'u. Ijoollee masgiida kana itti hiikkattee nu wajjin asiin geesse nu ijaarte alasii manasii Rabbi ijaaru. Ijoollee sanaa qooda Rabbi naaf haa baasu. Ijoollee sanaa qooda Rabbi naaf haa baasu. Yaa abboo waan naggaateen hojjechuu hin dandeenye hojjette yaa Rabbi jiruu gaariidhaan naa galchi. Isi isaa kana gartee rakkattu rakkoo naa baasi. Isi isaa kana hidhamtee hidhaa naa baasi. Isi isaa kana haqqi ofii dhabde haqqi itti naa naannessi. Isi isaa kana quraanni dide quraanatti naa bani. Ijoollee shamarranii fi bilaalota sumayyoota miidiyaa gubbaa yaa Rabbi naa shallam. Ijoollee kiyya ka markaza imoo diinii kaddamaa jirtu ala kee mana kee Rabbi haa kaddamu. Ijoollee markaza tiktokiin diin kaddamaa jirtu Rabbi naaf haa kaddamu. Ijoollee zoomiin, waatisaappiin, waa hundaan feesbuukiin, telegiraamiin, miidiyaadhaan masgiida ijaaraa jirtu, dadhabaa bira dhaabataa jirtu, Quraana Rabbi ol fuudhaa jirtu yaa Rabbi bakka bakkatti naa godhi. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Aamiin yaa Rahmaanu aamiin. Aamiin yaa Rahiimu aamiin. Harka keenya qullaa Rabbi nun deebisin. Sagalee teenya Rabbi nuuf dhagawe. Sagalee keenya Rabbi nuuf dhagahu. Iyyata sitti galfannee deebii si eegganna Rabbi. آمين يا ربي آمين. آمين يا ربي آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل.